أن تأتوا البيوت من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. آية. يسألونك عن الأهلة. يسألونك يا أرجما هو سقافة. عن الأهلة. دوبا حكمة والدبين سباتي خنار راسي قافتني gizee takka idaamee baatiin tun gizee takka ni idaamti, gizee takka ni irratti. Maaliif akka aduu bakka takka hin teenye ogu takka guddattee xiqqaatti jedhanii si gaafatanii. قل هي مواقيت للناس. Ahilla jechuun ogguudha gartee dura dhalatu kana hillaa hilaala jeniin. Namaatu ogguu kana baatiin dhalate jedha. Tanaaf irra lallaban. Halkan tokko, halkan lama, takka hanga halkan 3 hilaala jeniin. Halkan 3 bira ogguu kutte qamaraa jeniin. Achi booda badri jeniin hanga guutamtutti. Amma gaa duuba hikmaa baatiin tun akkanatti wal dhabuu kanaarraa si gaafatanii ziyaada'uudhaan irrachuuni maaliif akka aduu bakka takka hin teenye jeniiti. قل Qul jiyya argamaa kiyya. هي مواقيت للناس. Isiin waan namni yeroo isaaniitiin beeku ji'inii shanyiin geeyse, hajjiin geeyse, soommanni gee. والحج. Ammallee alaamaa waqtii hajjiitiif taate jiini. Wanni bakka takka hin teenye ogu takka idaamtee ogu takka irrattuuf isii tanaani namni yeroo beekaadha jiin jechuudha. وليس البر. وليس البر duuba gaariin taane jaa. بأن تأتوا البيوت. Mana keessan dhufuun. من ظهورها. Amma waqtii fi muddaa fi zamana waa sadii beekaa. Waqtii hogguu jennu, muddaa hogguu jennu, zamana hogguu jennu garaagarummaan isaanii maali? Muddaa jechuun yeroo gallakkifamtu tanaan jenna. Zamana hogguu jennu immoo zamana maadii haala istiqbaala amrii lamaaf zamana fuulduraa, zamana dabre, zamana keessa jiran, zamana fuulduraa zamana jeniin. Yeroo hogguu jennu immoo waqtiin zamana waa takkaaf godhame. Waqtii salaataa jenna, waqtii soommanaa jenna. Akkana garaagarummaa qaban jechuudha. Muddaa fi zamaanaa fi waqtiin. Duuba mana keessan karaa duubaatiin dhufuun gaarii hin taane. Sababaan inni kun itti buute ummata jaaliyyaatu gaafa duraa hulaa takka duubaan baafatan mana. Hulaan duraa tuni tamaasiyaan dalagaa turre janii togguu ajjiifaa dhaqanii dhufan hulaa duubaa sun hin seenan mana kana. Rabbiin sababaa suni buusee mana keessan duubaan dhufuu waa gaarii miti jechuudha. Manuma isaanii kana bar duubaan dhufan. Makkaa miti. Aayaa. ولكن البر. ولكن البر ولكن ذا البر ammoo kanaa jennu malee ولكن البر بر من اتقى jennaan. Gaariidha jechuun gaarii nama haraam rabbiin haraam godhe eeggateetii. وأتوا البيوت. Mana keessan koottaa. من أبوابها. Huluma duraan seentaniin. واتقوا الله. Rabbi sodaadhaa. لعلكم تفلحون. تفلحون. Akka khayrii addunyaa akhiraa harkattan rabbi sodaadhaa jee rabbiin. وقاتلوا في سبيل الله. Ammoo هي مواقيت للناس jedheef wanni isaan irraa gaafatan takobaati ta deebiseef rabbiin takobaati. Asluubul hakiim ka jedhan, asluuba hakiim ta'e, asluubul hakiim ka jedhan warra balaakaa biratti akkanaati. Asluubul hakiim jechuun gaafii takka. Gaafii namni si gaafate waan inni irraa si gaafate malee ta biroo deebisuufi. Tanaatu akkitti silaa gaafattu kana jechuu nama duraa gaafiin dabde. Asluubul hakiim jedhanii ilaala. Aayaa. وقاتلوا في سبيل الله. Diin Rabbii ol godhuuf jecha lola. الذين يقاتلونكم. Amma sabiilillaahi kun diin Rabbii jechuu beeka. Sabiila hogguu jenne aslitti karaa jechuu. Amma karaa kana aareeyse diin Rabbiitiif isti'aaraa tasriihiyyaa asliyyaa jenin. Diin Rabbiiti kara fakkeeyse. Isaan lachutu waan bakka hamilanni nama geessu jechuudhaaf Rabbiin istiyaaraa godhe. Aayaa. الذين يقاتلونكم. Orma isiniin loluun lolaa. ولا تعتدوا. Walaa taataduu ammoo wasanaan bayna isin lola eegaluudhaan. إن الله لا يحب المعتدين. Rabbiin warra wasanaa ba'uun jaalatu. واقتلوهم. Aayanni kun shaarama jedhan. Aayata sayfiidhaatu shaare. Ka suuraa bara'aatu keessa jiru. Waqaatilul mushrikiina kaaffaa ka jiru. Ammas waqtuluuhum eessa qiftumuuhum ka jiru. Kanaa shaare. Aayaa. واقتلوهم حيث ثقفتموهم. Kunis akkasuma. Waqtuluuhum isaan gataa bakkuma gartanitti. وأخرجوهم. Bakka harimantanii gartanuu. Harima keessanii gartanuu. Isin isaan jammaranuu isin jammartanuu lolaan. Wakhrijuun baasaa. من حيث أخرجوكم. Bakka isaan irraa isin baasanii baasaa. والفتنة أشد من القتل. Walfitnatu shirkii isaan dalaganiitu achi keessa ta'anii rabbii wajjin mukaa dhakaa gabbaruu isaaniitu ashaddu jabdu. من القتل. Isin isaan ajjeesuu irra achi keessatti. Isin achi keessatti isaan ajjeesuu irra. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام. آية أما كن جواب سؤال مقدري والفتنة كن ميكمي أكوان غافتني ربي أقوس ربين يوچي خيست إسان لولو خصدات تنتات إسان لولو والفتنة جي ربين شركي إسان achi keessa ta'anii dalaganiit isin isaan achi keessa ajjeesuu irra jabdu tanaaf jecha lolaa baasaadha. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام. Lolaan hin jammarinaa walaa tabda'uuhum bilqitaal jechuudha. Isaan lolaan hin jammarinaa masjidul haraam biratti. ولا يقاتلوكم فيه. Amma masjidul haraam jee bakka tanatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Masjid haraam hogguu jiru harima jechuun fedhe Rabbiin. Masjidul haraam amma waa xiqqoo irra jira beeka. Harimni hogguu jenne amma achirraa ka'eeti Musdalifa ga'a. Kiiloomeetirii 25 fa'a. Majaaza mursal janiin. Min itlaaq il-juz'i wa iraadati il-kulli. Sigalema? Min itlaaq il-juz'i wa iraadati il-kulli. Majaaza mursal janiin. Amma maal jechuun hogguu fassarru? Lolaan isaan hin jammarinaa harima keessa jechu. Maanaan harima cufa fedhe Rabbiin harima guututti hanga masjidaa suni miti imma. Majaaza mursal jennan. Harima guutuu keessatti isaan hin lolinaa isin. Lolaan hin jammarinaa. Hanga isaan achi keessatti isin hin lolanitti. فإن قاتلوكم. Yoommoo isaan isin hin lolan. فاقتلوهم. Isaan hin lolaa. كذلك جزاء الكافرين. Faqtuluumiin boodaa kun ammaas faqaatiluum tamaanan isaan hin lolaa jechuu tamaanan. Kadhalika kun okka kana. جزاء الكافرين. Galanni nama Rabbi kafreeti isaan hin lolaadhaa jechuu. فإن انتهوا. Kazaalika anta mirree isa deebi'a. Faqtuluumii boodaa wakhrujuu dureefu dabarsina sun achi deeffadha. فإن انتهوا. Waqaatiluum ammallee isaaniin lola laala wabaadi'u almushrikiina bilqitaal mushrikaan lola lolaan jammara bakka harima ta'ee fi bakka hariman ta'in keessattis lolaan isaan jammara lola. Hattaa laa takuuna fitnatun hanga shirkiin takkan arkamnetti. Fa'iniin ta'uddu. Amma kunis shaarama moo shaaramaa miti irratti ulamaan wal dhabaniiti. Gariin shaarama ja'a gariin shaaramaa miti jedhanii irruma wal dhabbii jiraaya. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. Fa'in tawalloo bira kute. Fa'in hin ta'u duuba isiniin loluu irraa yoo isaan dhoorkaman. فإن الله غفور رحيم. Yoo isiniin loluu irraa dhoorkamanii amantii seenan Rabbiin duuba ka isaanii araaramee rahmata godhuuf hin tuqinaadha. وقاتلوهم. Waqaatiluum isaaniin lolaa. حتى لا تكون فتنة. Hanga shirkiin takkan arkamne isaanis amananii diin seenanitti. ويكون الدين لله. Wa hattaa yakuuna addiinu lillah. Hanga ibaadaan cufti Rabbiif taatutti. فإن انتهوا. Duuba yoonii fi kufrummaa tanarraa dhoorkaman فلا isiniin عدوان loluu irraa illee dhoorkaman. فلا عدوان إلا على الظالمين. Falaa ta'taduu alayhim. Ni qaddarraaf wasanaatti hin bahinaa. فإن الله فلا عدوان إلا على الظالمين. Wasanaa bahinsi zaalima irra malee hin jiru isin wasanaatti hin bahinaadha jechu. الشهر الحرام. Ashaarul haraamu duuba baatiin hurmaa qabdu taate umraa godhuudhaaf keessa seente tun yaa argamaa kiyya. بالشهر الحرام. Baatii hurmaa qabdu ta beeytii irraa si deebisan suniin muqaabila jeen Rabbiin. Isaanis baatii Zulqaadaa keessa deebisan guyyaa Hudeybiyyaadha. Amata itti aanu akkasi seene. Hoggusi Rabbiin aata kana buusee akkana jeen. Baatiin hurmaa qabdu taati imma umraa qadaa ta jaan suniif keessa seente tun bishaaril haraami. Baatii hurmaa qabdu ta isaan keessa kaabaa irraa si deebisan suniin muqaabilaa jeen jechuudha. والحرمات قصاص. Wal hurumaatu duuba hurumaanni baatiin hurmaa qabdu hurumaata hogguu jenne jamii hurumaataati beeka. Baatii hurmaa qabdu biyya haraam keessa dalaguun haraamii wanni sunii wal fakkaattidha. Hurumaanni jechuun wanni Rabbiin haraam godhee kabajaatti godhe cufti قصاص. Qisaasuniin wal qixaadha. فمن اعتدى عليكم. Duuba namicha isinirra wasanaa bee. فاعتدوا عليه. Isinis wasanaan rabbaa. بمثل ما اعتدى عليكم. Wama akka inni isinirra wasanaa beetin. واتقوا الله. Ammoo Rabbi sodaadha. واعلموا. Beekaa. أن الله مع المتقين. Rabbiin warra isa sodaatu wajjin jiraas beekaadha jechuudha. وأنفقوا في سبيل الله. Amma wal hurumaatu qisaas jee Rabbiin jammii godhee maaliif jammii godhan hin jedhan baatii hurmaa qabduu fi baladul haraamii fi hurmatul ihraam lala kana fedheeti jammi tanaaf hurumaanni wal qixa jee jammii godhee ammaas deebii Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ashaarul haraamu bishaaril haraam majaaz janiin kanaas majaazun bil hasfi janiin ashaarul haraamu bishaaril haraamiin hasfiidhaan ka majaaz ta'e janiin maanaan isaa hogguu sun akkam ta'a hatkuka lal hatkuka hurmata shahril haraami lahu waqa'a minkum muqaabilun bihatki hurmati shahril haraami alwaaqi minhu mita diiginsi sirraa amma baatii hurmaa qabdu keessa argame kuni diiginsa baatii hurmaa qabdu keessa isaanirraa argameen muqaabila ta'a. Isaanuu baatii hurmaa qabdu keessa si kaabaarraa bajjoraamirraa si deebisanii atiis baatii hurmaa qabdu keessa umraa dalaguuf seenuun kun suniini muqaabila ta'a wal qixaadha. Rabbiin lala. Diiginsi baatii hurmaa qabdu keessa sirraa argame kun muqaabilaadha. Diiginsa isaanirraa argameen. Maanaan akkas taate. Isaanii duraan gaafa Hudeybiyyaa sun kaabaarraa baatii hurmaa qabdu keessa deebise. Tanaaf Rabbiin akkana jeen. Aya. وأنفقوا في سبيل الله. Diin Rabbii ol godhuuf jecha kannadhaa. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Lubbuu teeysan halaakatti hin geeysinaa. وأحسنوا. Gaarii dalagaa. إن الله يحب المحسنين. Rabbiin nama gaarii dalagu jaalataa. Laal amma lubbuu halaaka geeysuun kun fasaarii sagaliini fassarame. Tokkoffaa jihaada lakkisuun rahaa barbaaduudhaan lubbuu teessan halaakatti hin geessinaa. Isaaniitu wanni gaadiin kun bal'ate amma cinqamnuuf maali jedhanii firraa jihaada lakkifnaa yaadan. Oggusi Rabbiin lubbuu teessan halaakatti hin geessinaa jeen. Lammaffaa sadaqaa lakkisuudhaan ilmaan nurraa beela jechuu sodaattanii ilmaan Rabbiin nyaachisaa lubbuu teessan halaakatti hin geessinaa. Sadaffaa attaqahumu fil aduwwi aduwwiirra oriitanii seenuun dhala ka kurfii hin qabne xilaanni tokko guudha sii kurfaa'e atis akkasi kurfaa'uu qabda malee meeshaa kan qabne qullaa deemtee isarra seenuudhaan lubbuu teessan halaakatti hin geessina. Akka isaan isinii kurfaa'anitti meeshaa akka isaan isinii kurfaa'an kurfaawaaf. Afraffaa haraam sadaqachuun odoo bareedduu lakkiftanii waan fofokkottuu fa kanneen jettanii lubbuu teessan halaakatti hin geessina. Shanaffaa horuma cufa keessatti israafa lala bakka Rabbiin hin kannatin kannachuun ammas nyaatuma nyaattan kunuu qiyaasa nyaachuu dhabdu qusachuu dhabuudhaan israafaan lubbuu teessan halaakatti hin geessina. Rabbiin warra israafu hin jaalatu Rabbiin nama waa israafu jecha. Jaaffaa maasiyaa keessa seenuu lala. Tawbaa lakkiftanii yoo seentanoo tawbachuu dhabdanii lubbuu teessan halakatti hin geessina. Ulamaan akkana jedhanii fassaran. Tawbarraa garaa murachuudhaan lubbuu teessan halakatti hin geessina. Sinqii malatti immaas akkanumatti kaanee jihaada goona, hajji goona, nuti warra Rabbi hirkatu jettanii lubbuu teessan halakatti hin geessina. Yookaanoo waan kennitan himachuun keessatti immaas nama garsiifachuu barbaaduun dalaguma dalaydan takka riyaa asumaadhaan if duraa balleessitanii lubbuu teessan halaakatti hin geessinaadha. Amma walaa tulquu beeydiikum ila taaluqaan maanaa cufa qabata jechuudha. Lubbuu teessan halaakatti hin geessinaa. Waan isiin halaakamtuuf hin dalaginaa jechuu ta'a maanaan. Aayaa. وأتموا الحج والعمرة. Maal jetta? Jihaada irratti tokko babar maanuma isaati. Jihaada lakkisuun lubbuu teessanitti lubbuu teessan halaakatti hin geessinaadha. Maasiyaa dalaguunis jettu maanuma cuttinu maanuma. Har'a Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa bakka tanatti amma eeydii jedhan majaazi jedhaniin harka lubbuu irra dubbate. Harka lubbuu irra dubbate bara. Harka immoo ka dubbate Rabbiin majaaza mursal jedhaniin maal jennaan kakkanaa kono. Min itlaaqil juzi wa iraadatil kulli. Harka dubbateeti lubbuu fedhe Rabbiin. Laala agartanii amma majaaza mursal jedhaniin min itlaaqil juzi wa iraadatil kulli ta'a jechuudha. Lubbuu teeysan jennee fasarra. Dalagaa tana irra guddaa harkaan dalaganii Rabbiin harkaan irraa abbaree jennaan. Achirra bulaa. Xiqqeessaa tu'aaf na bilcheessaa. Tolchaa. Aya.